Qophaa keenya itti hin adeemnu. Yeroo haalli ulfaataadha jennu yookiin haalli salphaadha jennu tokko nutti dhufu gara Waaqayyoo ilaallamoo ofiitti amananneetu itti adeemna laata? Deebisaa fi sagalee Waaqayyoo keessaa seenaa Daawwitii fi Gooliyaad walii wajjiniin ilaalla. Daawwitii nama umuriin isaa xiqqaa, nama lola hin baratiin, nama meeshaa lolaa hin hidhatiin ture. Inni isa loluuf ture, Gooliyaad immoo nama qaamni isaa guddaa meeshaa lolaa kan hidhate, kan lola barate ture. Lamaanuu wal loluu fi walitti yeroo dhufanii Daawit Waaqayyoon amanate, Waaqayyos isa duukaa ta'e. Gooliyaad garuu jabina isaa fi dandeettii isaa amanatee lolaa fi walitti adeemanii. Macaafa Saamu'eel isa jalqabaa boqonnaa 17 lakkoofsa 43 hanga 48 keessatti yeroo dubbifannu akkas jedha. Filisxeemichis kan ati ulee qabattee natti dhuftu ani sareedhaa jedhee waaqota ofii isaatiin Daawitiin abaare. Akkasumas as kottu ani foon kee allaattii samiitii fi bineensota bosonaatiif nan kennaa jedheeni. Kanarratti Daawitii Filisxeemichaan akkana jedhe, ati kunoo goraadee, eeboo fi bodee qabattee natti dhufta. Ani garuu maqaa Waaqayyoo waan hundaa danda'u Waaqa loltoota Israa'el kan ati doorsifte sanaatiin sittiin dhufa. Har'a Waaqayyo dabarsee harka kootti si kenna. Anis si ajjeesee mataa kee sirraan kutaa. Ani har'a reeffa Filisxeemotaa, allaattii samii fi bineensota lafaatiif nan kenna. Addunyaan hundis akka Israa'el keessa Waaqni jiru ni beeka. Namoonni asitti walitti qabaman hundi akka Waaqayyo goraadeef eeboodhaan nama hin baafne hin baru. Sababii lolli kun kan Waaqayyoo ta'ee fi inni dabarsee harka keenyatti sin kenna jedheeni. Seenaa isaa yoo itti fuftanii dubbifattanii Daawit akka inni dhagaa tokkoon Gooliyaadin kuffifate dubbifanna. Egaa Daawitii waan hundumaarraa ija isaa kaasee Waaqayyoon amanate, mo'ichas argate. Gooliyaad inni meeshaa lolaa fi jabina isaa amanate immoo in mo'ame. Seenaa jara kanaa lamaan irraa maal baranna ree? Wantoota itti bobbaanu hundumaa fi ofii keenyaa fi haala adda addaa utuu hin taane Waaqayyoon amanachuun hammam akka barbaachisaa ta'e irraa baranna. Bara kana keessa namoonni waan hedduutti hirkatu. Beekumsa isaanii, jabina isaanii, dandeettii isaanii, qajeelummaa isaanii fi haalota adda addaa kan mataa isaaniitti amanatu. Garuu wanti isaan amanatan kun akkuma Gooliyaad guyyaa tokko isaan moosisuuf jira. Anaaf isinii wantoota jajjaboo kan akka Gooliyaad nu dura dhaabbatanii fi Waaqayyo immoo mataa keenya abdanna laata? Wantoota xixiqqoo fakkaatanii kan guyyaa guyyaatti nu mudatanii waa murteessuu, waa filachuu, warra akka kanaafoo ofiidhuma keenyatti amananneetti adeemna moo Waaqayyoon of dura buusna laata? Kottaa wantoota gurguddaa fakkaataniifis, wantoota salphaa fakkaataniifis Waaqayyoon haa amanannu. Foon keenya yeroo inni atuu gochuu dandeessa, kanaafuu jabina qabda yeroo inni nuun jedhu isa dinneetu wanna xiqqaa fakkaatuufis, wanna guddaa fi jabaa fakkaatuufis Waaqayyoon haa amanannu. Humnaa fi geggeessaa isaatti isaa hirkannu. Ani jireenya koo guutuu fi Waaqayyoon amanachuuf murteesseera. Isinoo Waaqayyo sinaa eebbisu.